hin jijjiiramu. Oromummallee namarraan fuudhan seenas hin jijjiiran. Kaleessa hojjete waan ta'eef osoo namni arrabni nama ajjeese Jawaar hin jiru ture. Hin jirreen jiraa gadii, hin duuneen du'aa olii kan jidduu lamaanitti dararaa keessa jirtus bakka awwaalcha dhabdetti marabtee ciiftuu akka bofaa hundi Jawaar irratti duulti. Homaa gochuu hin dandeenye. Isaan budaan hundi mandara hunda keessayyuu budaan ilmaan sikkoo mandoo kana keessa jirtu summiin dhukkubni Jawaariif jarri xaxaa turte, yaaliin jarri gochaa turte, maqaa Jawaariin jijjiiramaa fi diinagdee guddifachuuf warri hirriba dhabe guyyaa tokkoo yaaliin isaaniitiif gochi isaanii hin milkoofne. Wallaahi billaahi. Namni Jawaar nyaachuuf halkanii guyyaa akka waraabessaa yuusaa ture. Oromoo Wallagga miti, Shawaa miti, Walloo miti, Harargee miti. Ilmaan sikkoo mandoo keessaa, sikkoo mandoo. Warruma jettan kana keessaa amoommatanii yuusanii keeyyata meeqa waan meeqa labsaa turan hin milkoofneef. Alhamdulillah lubbuun har'allee hin jira. Nuti gaafni laafummaa keenya, gaafni kufa keenna, gaafni capha keenna gaafa kami beektanii? Har'a akkatti faffacaanee akka ilmoo adurree yookiin tiisisaa mandara hunda keessa fi gaafa Jawaar irratti duulan osoo akka bakka akkuma ittiin dhaloota isaatiin arsooman Jawaar irra dhaabbanne sadarkaan kun hundillee nutti hin dhufu, kufni kunillee nutti hin dhufu, badiin keenya kun hundi nutti hin dhufu. Nama jabaa ofii kabachiifate, nama beekaa ofii jaallate, nama beekaa hayyuu ofii faana duule, nama hayyuu faana du'etu seenaa qaba. Namni beekaa jala hin deemne tuuta warra doofaa kan hayyuun hordofne kan beekaa ofii hin jaalanne hooggansa hin qabnu tiisisa ta'an. Kanaaf miidhaan jibbaan hawaasummaa fi gadhaantummaan kaleessa Jawaariif bootee dhabuu fi dhugaa Jawaar awwaaluu irratti har'a nullee awwaaluuf deemanii jechuudha. Dhugaman isinitti hima argaan tureessa. Jawaar irratti kaleessa waan callifneef har'a bakka hundaa nurratti duulan. Oromoo baay'eetu irratti duulaa ture Jawaariin argaa ture waan ta'eef isin caalaa fuula feesbuukatiif kaabineef kaadiree hundatu itti duulaa ture. Mootummaa miti kan Jawaar jibbe Abiyyi Ahmadii miti. Ilmaan sikkoo mandooti. Warri jireenya Jawaar dadhabe, warri dantaa mataa isaaniitii fi agriimantii diinagdee dhuunfaa isaanii guddifachuuf hawaasummaa keessatti Jawaariin dhiibaa turan ilmaan sikkoo mandoo keessayi. Piroojeektii ittiin hojjetuuf Jawaar warri jibbaa turan biyya keenya guddifanna warri jedhaa turan ilmaan sikkoo mandooti. Argaa turree waan ta'eef waan hundas hin dubbannu beekaa keenya gaafa dhageeffanne hayyuu jala gaafa deemne hin kufnu. Yoo ofiifis ta'uu baanne dhala keenyaaf hin taanaa jechuudha. Dhala keenyaaf waan gaarii barsiifannaa jechuudha. Kanaaf adaraa keessan amaanaa isinitti haa ta'u. Har'allee borullee ganda namaa hin dhaqina. Dhimma galeef waan isinitti dhufe waliin mari'annee walumaan laalla. Wanni waliin laalaa, wanni waliin mari'atan hin baddu. Walumaan laallee waliin mari'anna. Dubbii waliin mari'atan furmaata argatti. Dhuunfaa keessaniin gadi baatanii hin dhaqinaa ganda nama. Akka hawaasummaatitti namni isin jibbu dhimma gamtaadhaan gareedhaan hawaasummaa balleessina jedhee dhufe akka hawaasummaatitti dubbanna. Sanirraa kan hafe mucaan takka gadi baatee arsii arrabsite arsiin hin badu. Mucaan takka gadi baatee wallagga arrabsite wallaggi hin badu. Kutaa biraa dhiisi sikkoo mandoo keessaa bahi. Oromummaani ati ganda namaa dhayixee namni dhuunfaadhaan irratti duuleef arrabseef eenyummaan isaaniitiif faayilii isaanii namni dhuunfaa jijjiiruu hin danda'u. Hawaasni sun hawaasuma sanii hawaasni immoo bal'aadha. Nama lama miti. Gaafa ganda namaa maqaa attaa gootanii kaaftan hawaasni sun bal'aadha guddaadha. Beeka keessa jira. Hayyuu keessa jira. Injinara keessa jira. Piroofeesara keessa jira. Hawaasa kan hunda keessa. Kanaaf nama dhuunfaan gadi ba'ee ganda namaaf arrabsuuf deebii hawaasummatti hin deebisina. Hawaasni bal'aadha bara. Gaafii bal'aa fi carraa bal'aa kan fedhii bal'aa kan qabu uummata duuba san jiru malee uummata TikTok irra jiru anaaf sii miti. Maassi galche eenyu bakka si buuse naan jedhee jaarsi biyyaa tokko amma arsii keessaa boru dhimma kanaaf otoon ani rakkadhe waan akkanaati na qaban najjeesan jedheeni eenyu si erge eenyu bakka si buufate naan jedha.
Arsiin sirna qaba. Sitti murallee heera biyyattii kana namni tume jaarsa Arsiiti. Heera ittiin bulmaata dambii hawaasaa kana heerri dhaddacha kenna ilmaan Arseeti. Eenyutu si ergee maaliif dhayxee maal dhabdee bakka bu'ummaadhaan nama si ergateef warra wabii taateef sana fidisiin jedha hawaasni keetillee boru duuba deebi'ee hawaasni Arsii sirna jalaan baatu Arsii keessatti si gaafata. Wallaahi seenan si gaafata, seeran si gaafata, heeran si gaafata. Baddus barbaacha hin qabdu, duutus awwaalcha hin qabdu. Warri jedhamuuf warra waa'ee hawaasummaa isaarra tarkaanfatee fedhii uummata isaatiin ala deemu yoo bades barbaacha hin qabu yoo du'e barbaacha hin qabu. Kanaaf fedhii hawaasummaatiin ala hin dubbatinaa. Quuqama hawaasatii fi dantaa hawaasummaa irratti rakkoo hawaasatti galeef bakka hawaasatitti hawaasa keetiif lallabi. Mee maal dhabdanii hawaasni isin ergatee fedhii dhuunfaa keessaniif dantaa teessanii fooloo argachuuf jecha mandara namaa keessa deemu. Yaa Waaqayyo. Gala kanuman isin jedha isin jibbisiisaa dhugaan hin hadhoofti summiidha dhugaanii summiin amma isin damma taati yeroo kanatti dhaloota dhugaan itti hadhooftu akkasumatti giddi baalliqimsaa suuta jedhaati dubbadha. Galatoomi qeerroo kiyya sossobanii tumayyoo itti kaayan malee beeyta ijoolleen ammaa tuni matallee jabaatti. Akkasii galatoomi ulfaadhu yaada bareedaadha yaada namallee wanni jechuun qabdanii yoo namummaa qabaatan waan inni isin gorse kan hojiirra oolchuu qabdanii si galee jabaa ofii abba jabeeffataa nama barumsa qabu nama barate nama hundaa ol beekati beeka kana beekuu qabdan jechuudha. Nama agartee bakka wayiititti isin fayyaduu danda'u nu nama as keessa jirru kana keessaa namni lama namni sadii nama sirriitti nu fayyaduu danda'u akkasii quba qabaadha. Ummata keenya kokkolfaa yoo haasa'an malee beektanii jarri keenya ka jala jiruu fi gubbarra jiru kun illee cinqaan danda'u ummanni Arsii kun yeroo baay'ee yoo haasawa dheerallee itti haasawan ni ifata kolfaa fi agartee wanti kana barbaada yeroo waan wayii itti haasawtan kokkolfisiisatumaan agartee jecha kolfa namni itti fanii ta'u illee jedha isiniin jechuu asumaanuu dhaamsa kiyya yeroo baay'eeti. Tokkoffaa irratti anamma waa'ee dhimma isinii baale minaamina jettan kana irrallee dubbachuun barbaadu. Nama si arrabsu gabaamatti gabbaatee deebiin deebisini akkasumatti ciibsi jalaa fi gaafati gabbaatee deebiin deebisinii fi namni yoo si arrabseetum kalee si arrabsanii arra deebi'anii sin arrabsan. Tokkoffaa hordoftoota mataa isaanii argatanii lammaffaa wanni isaan deemaniif sun galma isaanii hin geenne bakka namni gaafa wayii dubbatu yoo faayidaa irraan argatin ofii isaatii dhiisa akkasumatti hubachuu